بسم الله. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفجر جامتي، سورة مكية ليسين خلاف عملت. سورة الليل بود بوته آية سيدا آية صدمي تكاو ديدمي سجلي. كلمان سيدا كلمات في صدمي سجلي. Arfiin isiidha arfii 597. Suuratul Fajri wanni jaamteef fajrii keessatti dubbatamaa fi naasikhaa mansuuqni isii keessa hin jiru. Iftisii muukama. Maanaan isiidha wal fajri. Duuba fajriin kakadhe ifa ganama ifa guyyaadhaa fajrii hajaamuun kakadhe. وليال عشر وليال عشر ammallee halkan kurnan baatii zilijjaarraa ta'e halkan kurnan baatii zilijjaatiin kakadhe. والشفع والوتر والشفع waan qindii ta'een kakadhe. والوتر ammallee qariidhaan kakadhe. Shafiin salaata qindii ta'e, watriinis akkasuma salaanni qarii fi witri qaba, qindii fi qarii qaba. Witrii guyyaa magriiba akkuma halkan witrii qabanitti guyyaanis witrii qaba. Amma gaa yookaan shafi'iin guyyaa arafaatiin kakadhe, guyyaa arafaatii fi guyyaa iidaati. Watriin ammoo halkan guyyaa iidaa suni. Shafii yookaan makhluuqa, makhluuqni cufti qindiidha. Watriin ammoo rabbii keenya tokkicha cuftinumaanuma siiti gaa. Amma qarii fi qindiin kakadhe, waan qarii qindii ta'ee fi qariidhaan kakadhe waan qindii hin qabne jechuudha. والليل إذا يسري والليل ملي الكنين كخده إذا يسري نقول ديمه خربريودا. هل في ذلك هل في ذلك سوانين أنك خدين كان خيسا نتي قسم الذي حجري خختين سنة ما قلي قبوف انتان جيتشو ربي ملينا من خخجو دندون انجلو تنا. هل في ذلك ميوان أما ربين دبتي خختين كان خيست قسم خختين سي سينته لذي هجر صاحب أقليتي نما أقلي قبو تقوف وأنا أما دبنين كان خيست خختين سنته انتاني. جواب لقسما إن ربك لبالمرصاد يعني ربين كي dalagaa gabrootan isaa eegee beekaadha. Akka namni gooroo irra jiru waan isaa jalaa hunda harkotti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan gabroonni isaa dalagu hunda eegee beekaadha jechuudha, harkaadha jechuudha. ألم تر كيف فعل ربك بعاد ألم ترى. Saya argamaa kiyyaatin odeeyfamne. Kayfa fa'ala rabbuka bi'aad, akka Rabbiin kee aadit dalage. إرم ذات العماد. Iram isiin sun kan taate zaatil imaad, saahiba utubaadhaa ta taate, akka Rabbiin keetti dalage odeeyfamne siifin odeysaa caqasii. Saahiba utubaa jechuun utubaa mana isaanii irra ijaarani, gojjoo takkaa'u, saahiba jabeenyaa kataateedha. Orma akkaan jajjabooti. Mee oduu orma kanaan odeeyfamne siifin odeessaa caqasiidha. Iramiin abbaa isaaniiti. Iram kataateedha. Aaya. التي لم يخلق مثلها في البلاد. التي isiin sunuu akka jedhan Iramiin sun ummanni ajjaamu kun dheerinni tokkoo isaanii dhundhuma 400 kasaati jallala. Jajjabeenya isaanii dhakaa guddaa kana dhufeeti dhakaa kana lafaa fuudhee ganda faa irra darba jallala, ganda guddaa ganda bakkuma takka fixa. Jabeenya orma sunii isaan gaa Rabbiin Quraana isaa keessa nuu dubbateeti eenyuun nurra jaba mana shaddu minnaa warra jee suni. Aad binu Uus binu Iram binu Saam binu Nuuhi maqaa abbaa isaaniitiin yaamaman. Akkamma warra Banu Haashim Haashim jedhanii yaaman kanatti warra Banii Tamiim Tamiim jedhaniinitti duuba Aad maqaa qabiilaati. Iramiin ammoo maqaa abbaa isaanii akaakoo isaaniitiin yaamaman jechuudha. Aadanii luulaata jedhanii suni. Aadanii luula. Aadiin lammaffaa Samuudi. Aayaa. التي لم يخلق مثلها في البلاد. التي isiin sunuu لم يخلق tan uumamin jira. مثلها takkasii biyya takka keessatti illee. Jabeenyaanis, dhedheerinaanis, bareedinaanis. وثمود. وثمود ammallee akka Rabbiin kee Samuudi dalagan odeeyfamne siifin odeeysaa caqasi. الذين جابوا الصخر بالواد. الذين isaan sunuu جابوا الصخر dhakaa uratanii بالواد laga keeysatti keeysa galan. Manni isaan jaaran kun osoo isaan hin dhumne dhumeeti dhakaa uratanii mana hin dhumne jaaranna jedhanii qoranii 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 dhakaa akka qorii godhanii akka manaa godhanii hulleetti godhanii keessa galan lala. Awwalli nama gaara uree dhakaa uree duuba dachii jalatti akka biyya Arabaa tana maggudhaytu biyya tana ta gubbaarra jirtu daran ta jalaa turre hedduu jala kana qaban dachuma tana keessa akkuma Israa'elummaa dachii jalaa qabdutti. Ganda meeqa jaaran? Ganda 1700 jaaran dachii jalatti dhakaarra. Rabbi gaa dhakaa jalattis waa jalaan baan, gaara seenanis waa jalaan baan, jabeenya Rabbii keenya lala. Duuba orma kana Rabbiin akka godhe lala. Meen odeeyfamne siifin odeeysaa caqasii. Rabbiin kanaas gaa Jibriilumaanitti iyyi je'ee Jibriil tarba takkatti iyye achuma shoomoo ta'anii hafan. Ummata ajjaamu sunoo qilleensumatti gad lakkise. Qilleensumaatu fixe. Asii fuudhee qilleensi samiin ga'ee gad deebisa. Akka gufuu naqlii ta'udduun buqqitee godhe Rabbiin. Wa Firawna ammallee akka Rabbiin kee Firawna dalage odeeyfamne. ذي الأوتاد. Saahiba waraana hedduu katee hedduu qaba waraana kana. الذين طغوا في البلاد. Siifin odeessaa caqasi. الذين هم الذين طغوا في البلاد. Ormini ammasii dubbadde kun cuftinuu orma biyya keessa wasanaa bee jara Rabbiin lala. فأكثروا فيها الفساد. Kan biyya keessa badii heddummeeyse jaa nama miidhuun Rabbi kafruun woman dalagin hin qaban. فصب عليهم ربك. Duuba rabbiin kee isaan irratti buuse. سوط عذاب. Jaba azaabaa hanqanaa nam tokko hin beeyne lala. Aad qilleensatti erge, Samuud Jibriilitti iyye, Firawna bishaaniin karraqe. Rabbiin qooda azaabaa jechuudha. إن ربك لبالمرصاد. Duuba rabbiin kee argamaa kiyya لبالمرصاد. Wanni kana godheef taalii lama kun wanni jara kan akkanatti taateef rabbii keetiitu لبالمرصاد dalagaa gabroottanii eegaa beekaadha, dooyaa irratti tahaadha. Akka namni dooyaa irra jiru nama kana hunda quba qabutti akkasin rabbii waan namuu dalagu quba qaba, galata isaan fakkaatu godheef jechu jara kana cufa. فأما الإنسان ilmi namaa إذا ما ابتلاه ربه ogguudha rabbiin isaa isa mokkore فأكرمه isa laale ونعم أكرمه isa kabaje, ilmaan kanneefi horii kanneefi ونعمه ammallee isa qananiise. فيقول ربي أكرمن. Rabbii koo kanan na kabaje jaa, rabbii kootu kanan na caalchise jaa. وأما إذا ما ابتلاه afaaniin وأما إذا ما ابتلاه ammoo ogguudha rabbiin isaa isa laale فقدر عليه رزقه rizqii isaa irra rakkise ويقول ربي أهانن. Rabbii kootu maskiinummaan akkana na xiqqeesse jaalala. كلا. كلا dhorkame yaa ilma namaa. بل لا تكرمون اليتيم. Dhorkame yaa ilma namaa, guddinni horiinii miti, xiqqeenyi dhabaanii miti, dubbii kanaa tanarraa dhorkame yookaan kallaan dubbiin waa akkasii miti. ليس الأمر كما زعم dubbii waa akka ji'e suni gurbaan akka namichi ji'e kanaa miti, waa akka inni yaade dubbiin akka yaade kanaa miti, guddinni horiidhaanii miti, xiqqeenyi horii dhabuudhaanii mitiidha kallaan. بل لكم أعمال هي أكبر مما ذكر ammallee arfiyaatti fitisiin dalagaa tanarra fokkottuu isinii ta'e, dalagaan fokkottuun tamitamma rabbiin tatanarra fokkottuu isinii ta'e jedhu ogguu harkatan dhaadatanii ogguu dhaban hijaa'uu kanarra tafokkottuu isinii ta'e tami. لا تكرمون اليتيم yataamaan kabajjan irra sadaqachuun uwwisanii nyaachisuun. Yataama jechuun nama abbaan irraa du'e ilmaan namaa irraa yoo ta'e, bahaayima biroo irraa yoo ta'e immoo nama haati irraa duute. Akka jedhan hadiisa tokko keessatti, hadiisa susayyummaa isaa والله أعلم rabbumaa beekaa, irra jaalatamaan manneenii mana yataamaan kabajamtu keessa jirtu jallala. Akkasuma irra jaalatamaan gandeenii ganda yataamaan kabajamtu keessa jirtudha. Kun rabbiitu kana je بل لا تكرمون اليتيم yataamaan kabajanii akkasiin eeydanii. ولا تحاضون على طعام المسكين. ولا تحاضون ammallee naman kaaftan على طعام المسكين miskiina nyaachisuu irratti. وتأكلون التراث. Nyaachisaa ifiinis jettanii namaanis hin jettan. وتأكلون التراث dhaalmee horii yataamaa, horii ijoollee yataamaa dhaaltu ni nyaattan. أكلا لما. Maana miiraasaati. أكلا لما nyaatinsa jabaa dafne duraa wayyoo inna jettaniiti osoo isin nutti guddanne irraa wali qabanna jettanii nyaattan. وتحبون المال. Horii ni jaalattan. حبا جما. Jaalala guddoo bololaa wajji taate lala, jaalala guddoo bololaa wajji taate. كلا. Jaalalti guddoon. Jaalala bololaa wajji taate, ta haqa dhoorkachuu wajji taate, irraa fayyadamuu dhabuu wajjin taate laala. Amma yoonii fi horii kana isaa barra jaalatte, isis horii sitti bololtee isaa barra jaalatte, haqaas kannachuu hin dandeessu. Ammaas irraa isin fayyadamtummaas akkatti irraa hin fayyadamne rabbi si dhorka. Yommuu jaalalummaa rabbii keetii qabaattee horii harkumaan dalaydi, horii kana rabbiin akka si fayyadu godha, akka si fayyadu addunyattis akhirattis akka si fayyadu godha rabbiin lala. Aya. Kallaa. Kallaa, dhorkama. Horii kana jaalachuu kanarraa dhorkama. إذا دكت الأرض. Yookaan kallaa, laa yanbaghi an yakuuna al-amru kazaalika, dubbiin waa akkana ta'uun isinirraa hin barbaadamu. Dubbiin akkana ta'uu waa isinirraa hin barbaadamu. Addunyaa irratti kana bololtanii, hamilii akhiraaraa gabaabsitanii, ganda bareedaa irraan dhabamne irraan deemne sun irraa hamilee ta'e isin cabsitanii ganda suni carraaqachuu dhabuun kun waakkee kun isinirraa hin barbaadamu. Izaa dukkatil ardu dakkaa, oguudha dachiin sossoote sosso'insa takka. Dakkan dakkaa. Sosso'insa eega sosso'insaatti taate takkaa'oo, oguudha dachiin sossoote sosso'insa waliin dhaabbataa ta'e gigigigigigigigi jettee ni dubbatti dachiin tun. وجاء ربك. Duuba rabbiin kee dhufe. والملك صفا صفا. Ammallee maleeykaan dhufte saffan saffaa, haala saffii godhoo ta'aniin. وجيء. Wajii'a, ammallee dhufuun godhame. يومئذ بجهنم. Guyyaa sun jahannamiin haayyaan laalanii jeen rabbiin fida. يومئذ يتذكر الإنسان. Yoomma isin duuba guyyaa sun yatazakkaru linsaanu, ilmi namaa ni yaadata. وأنى له الذكرى. Waan keessa gabaabbate cufa, haqa irrise cufa ni yaadata. Waannaa lahu zikraa, waannaa lahu manfaatu zikraa, mee faayidaa yaadachuudha isaa isa argama gizee yaadatanii gorfaman kutte addunyaa keessatti bara akhiraa miti. Arra guyyaan yaadattee waan yaadatte sun itti deebitee, ta duraan lafa dhiifte lafaa fuutee faayidaa irraa argachuun jiru malee akhiraadhaatii miti. يقول يا ليتني. Ni jaa, yaa bade sheenaatoo. قدمت لحياتي. Qaddamtu fi hayaatii, osoon jiruu ta'u keessatti gaarii dabarfadhee jaa. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. Kan dalagatinis ka dalagatelleen yaa bade sheenaatoo, osoon jiruu ta'u sun keessatti gaarii heddummeeffadhee bakkaan waan biroo dalagu faayidaa gaarii caragaachuu qabdu ogguu arku, silaa hangumaan jiru cufaa gaariitti umrii tiyya fixee, qaraatii keessa fixee, qaraayisuu keessa fixee jaa jechuudha. فيومئذ لا يعذب دوبا guyyaa sun. عذابه أحد. Naman qixaatu qixaata akka rabbiin kaafira qixaatuu nam tokko. ولا يوثق وثاقه أحد. Ammallee ni hidhu, hidha akka rabbiin kaafira hidhuu nam tokko ni hidhu. يا أيتها النفس المطمئنة. Yaa lubbuu qur'aana rabbiitiin bohartuu taate, zikrii rabbiitiin bohartuu taate, ogguudha qur'aana rabbii harkatte fayyitee, ogguu qur'aana rabbii dhabde akka waan fayyaa dhabduu taate. ارجعي إلى ربك. Gara rabbii keetii deebi'i. راضية مرضية. Haala waan sii kannan jaalattuu taateen, mardiyyaa jaalatamtuu, rabbi biratti illee mardiyyaa jaalatamtuu taateen deebi'i. فادخلي في عبادي. Gabroota koo keessa seeni. وادخلي جنتي. Jannata koo seeni, akkana jedhan jaan rabbii subhaanahu wa ta'ala lala. Lubbuu nama Rabbi amanee guyyaa boruu Rabbiin akkana jechuun ni ta'a. بسم الله الرحمن الرحيم. Achirra bulaa shariitu dhume achirraa kaabnee Rabbii keenya fedhe boru.